Himbeknu lafanni deeme himbeknu naan jedhani tokko kaleessa deem fuudhanii tokkanii lafa geessan himbeknu na maaliif himbeektanii namni kuni seeraan to'atamee jira seera jala jira isin hirka jira eessa dhaqee nutti himaa lafanni jiru enneen beeknu naan jedhani warri alaa dhaabbatan jedhan boontuun jirti listiin boontuus nu bira jira dhaqi boontuuf nyaata kennedhan boontuuf nyaata kennuuf nyaaticha ilaalchitee gara boontuu gaafan deemee jedhu abbaan kee hin jiru as keessa eessa dhaqe beektaa hin jedheen hin beeku ani nageenya maal eessa dhaqee naan jette seenis naate ay hin jiru lafanni deeme immoo hin beeknu nuun jedhanii jedhee anaa dhaabatee isheedhaa wajjinaa ta'uu namichi Israa'eelicha sadaadariin tokko dhufee raawwate galgala kaleessa fuudhanii ba'aniiru asii bakka isaanitti geessan amma ammaatti hin beeknu ani mana buleen dhufee ganama gaafan dhufummoo hin jiranii jedheetu inni naa wajjiniin haasa'aa jiru namni wayii ol galee akka isaan Meeksikoo naannoo Meeksikoo lafa gamoo xamaamaa jedhamu tokko jira gamoon jallaa jedhamee bakki isaatti hin beekamu haa warri gaafachuu barbaadan dhaqanii achitti gaafatanii jedhe kanumaanii mucaa koo fudhadhee mucaa sadiidhaa tokko fudhadhee gaafanii fiigaa achi dhaqu baqqalaa garbaa jawaarfaan as jiru hin jireen jiru naan jiran jiru nan nyaata kennuufii barbaadnaan nyaata fidaan hin jedhanii nyaaticha waanuma nuyi arginee nyaata kenninuufis nutti fakkaateera nuti nyaata fuunee gaafa gara mooraa isaatti ol linnu wayyaa fi nyaaticha ilaalanii maqaa keenya barreessanii maqaa isaas barreessanii arguu hin dandeessanii nyaata garuu isinii kenninaa maaliif hin arginu hamma kaleessaatti argaa turre har'ammoo maaliif hin arginu naan ay iddoo kanatti isaan haaraadhaa gara qoranaa hamma dhumutti arguu hin dandeessan guyyaa muraasaaf hin argitanii nuun jedhan garuu jiraachuuf dhiisuu isaanii nu maaliin beekna nyaata isinitti kenninee deemu qofti koo hiikaa hin qabu maaliin beenna nuti akka nyaati kun isaan namuuf dhiisonaan kunoo maqaa keessan barreessineerraa maqaa isaas barreessineerraa kana achi nu waan goonuu qabnu waan gochuu qabnu hin qabnu lani dhidhiibanii maagee mooraa keessaa gadi nu baasan akkasumatti natti mani ijoolleen jawaarii achi dhaqanii dhabaniiru amma garuu jawaar as jira miti nyaati iddoo kanatti fidan miti hin jedhan yaa fidanii asuma jiru fidanii jedhan egaa asuma jiru jedhu malee haala isaan irratti waa tokko waan nutti man tokko iyyuu hin qaban nutis waan amannee galuuf galle mallatti hin qabnu hin beennu jiru nuun jedhan ka ati jiraachuu namaa kan amanuu dandeessu yoo argite duwwaadha nama hidhamaa kana akkamittiin jira yeroo isaan siin jedhan amanuu dandeessa jiraachuuf dhiisuu isaanii amanuu akkamittiin dandeessa kanatti amantu koo yoo ijaan argiteedha ijaan gaafa argitu jiruu jetta garuu kun hin danda'amne nyaata duwwaa kenninee galleerra ijoolleedhaanis ijoollee Maammadiinis ergasii ijoollee Jawaariifis ergasii bilbilee nyaata geessaa jiru jedhaniiru edheen akkasumaan ergaa itti ergeen maanni laama mucaan ijoolleen dhiiraan lama lafti isaan bu'an dhabanii ijoollee kan dhabamanii guyyaa 8 booda lafa isaan jiran kan lafti isaan jiran nannee barreen ijoollee kan ijoolleen kuni kan sirribu kan isaanitti hidhamanii jiranii mana daawwattoota keenya kabajamoo inni akkuma reefu dhageessan kanaa jechuudha. Warraa obbo Baqqalee Garbaa maaltu akka ta'ee fi ammoo haala akkamiitu akka jiru sagalee isaaniirraa dhageenyeerra jechuudha. Egaa kan reefu dubbataa turres kanuma jechuudha. Hogganoota qabsoo Oromoo warra uummanni akka agartuu ija isaatti ilaalu bifa kanaan lafarra olii gad harkisanii bakka jarri jiranillee kan firri hin beekne nyaata geessanii wal arguun kan hin danda'amne ammas taanaan bakka lammaffaa amma jedhamu kana jiraatanii dhiisanii wanni beekamu kan hin jirre ta'u jecha haadha warraa obbo Baqqalee Garbaarraa hubanneerra jechuudha. Egaa kun walumaa galatti wanta sabni keenya keessa jiru akkaataatti Oromoo hoggana dhabsiisanii qabsoo uummata kanaan laamshessanii
tokkummaa isaas akkuma reefuu jenne diiganii walumaa galatti Oromoo irratti kooraa dugda isaarra kaayyatanii garmaamuuf qophaa'aa jiran agarsiisa. Oromoon kun hin ta'u jechuu danda'u qaba jechuudha. Jecha Jawaar tokko asirratti kaasuun dirqama. Gaafan biyya kana dhufu saba koo uummata Oromoo fi Rabbi yookiin Waaqayyoon qofan abdadhee dhufee jedhe. Kuni jecha yoomuu yaadatamuu qabu. Uummanni Oromoodhaa Jawaaris ta'ee Baqqalees ta'ee qabsaa'onni akka Jaal Abdii Raggaasaa fi kanneen biroon hundi abbootii galataa isaati. Qabsoo isaatiif hidhamanii mana hidhaa jiran malee ifatti isa baasuuf hidhamanii akka kanatti dararamaa jiran malee dantaa mataa isaanii barbaadaaf miti. Akka nama tokkotti hojjetanii jireenya qananii jiraachuu warra danda'udha. Jarri kun hundi jechuudha. Garuu uummanni Oromoo salphina jala taa'ee nuti qofti qananiilee jiraachuun homaa hiikaa nuuf hin qabudha. Ni qabsoo kanatti seenanii qabsoo biyya alaatti goorri godhaa tures kan biyyatti deebi'an saba kana abdatanii jechuudha. Akkuma Jawaar jedhe. Kuni Oromoof yoomuu ergaa dabarsuu qaba. Daqiiqaatti kun qalbii keenya keessaa baduu hin qabu jechuudha. Amaanaa nurraa qabani, galata nurraa qabani namoonni mana hidhaa jiran kun jechuudha. Isaanii mana hidhaa keessatti akka salphifamaa jiru, isaanii mana hidhaa keessa eessa akka jiranillee hin beekamnee fi maaltu akka irratti karoorfamee jiru kan hin beekamne kana keessatti uummanni keenya nagaadhaan rafee, nagaadhaan ka'ee, nagaan bahee, nagaan galuun akka uummata bilisummaa qabu tokkotti Oromoorraa hin eegamu. Sabni keenya muratee qabsaa'uu danda'uu qaba jechuudha. Muratee salphina kana ofirraa kaasuu danda'uu qaba. Muratee hogganoota isaa wajjin walitti deebi'ee ulfina isaa gad dhaabbatee akka sabaatti akka biyyaatti buluuf mirga qabu, mirga Waaqayyoo kenneef sana kabajsiifachuuf qabsoo qofa jechuudha. Furtuun isaa tokkitti kadhaa miti. Waa takka yookiin araara miti qabsoo isaa qofatti isa kabajsiisa. Kanuma jechuun danda'ama. Yaa asirratti dabaltanoo jiraate daqiiqaa tokko isinii kenna yeroon keenya deemeera. Okay, daree jechuu barbaadde moo? Okay, wanni jechuu barbaadu hedduu gabaabaadha. Oromoo arratti seenaa qabsoo keenya keessatti Maammoo Mazammiriif boo'aa turre, Taaddee Birruuf boo'aa turre, Hayilee Fiidaaf boo'aa turre. Akkasumas ammoo Hayilamaariyaam Gammadaaf boo'aa turre jechuudha. Amma osoo arginu ija keenya afotti dhangaa nafxanyaan shira xaxxee kijiba kallattii hundaa walitti fiddee dhangaa isaan Jawaar Mohaammed, Baqqalee Garbaa, Hamzaa Booranaa, Dr. Shuguu Galataa akkasumas Abdii Raggaasaa hunda isaaniitiif maal isaan akka qopheessaaran wanti namatti argisiisu hanga namoonni kunniin waggaa 50tti murtaa'u yookaan ammoo tun ofitti gadi baasanii fannisan eeguu danda'u hin qabnu. Qabxii adda addaa wal tuqsiisnee suuraa wayii kaasuudhaaf yoo yaallu kallattiin itti deemamaaru hidhaadhaa oli. Waanuma torbee keessatti ji'a keessatti nuuf haara shanamanii kan jedhu miidiyaa irratti nafxanyoonni gadi baatee dubbataartu santu ta'uudhaaf akka deemaaru wanni agarsiisu waa hedduutu jira. Mallattoon shakkii gurguddaadhaan alaarmi wani nama godhu. Wanni ijaaf gurra keenya banannee waan ta'aaru hunda qajeelatti waan haasamu olitti maaltu yaadamaara maaltu xaxamaara waan jedhu guyyaa sekendiitti akka faana bu'u wanni godhu hedduutu jira. Dhimma kana Oromoo dhimma namoota kanneen hidhuutti gadi buustee ilaaluu hin qabdu. Wanni tahaaru haalli adeemaaru hedduu kan nama yaachisu tankaarfiin laalessaan hamaan Oromoon bara mara akka boohaa gaddaa jireenya gadadoo keessa akka jiraatu wanni taasisu uumamuu danda'u mala karaa is deemamaarus kanuma fakkaata namoota kanneen jalattiin hiikuufis deemaa hin jirtu kan hiiksisu akkuma kaleessa gootisan harka kan kee mootummaa nafxanyaa gabroonfataa kana namoota dhugaa dagatanii ummata ukkaamsuu irratti bobba'an kana harka isaa micciiruu qofaani kan namoota kanneen mana hidhaatii yookaan du'arraa kan hambistu kana alatti karaan biraa hin jiru qabsoodha fallisaa. Namichi dheengadda nama warra hidhame kana akkaataa inni sirnaan qabu himee ture dhiyoo kana gadi ba'ee naasa'u keessa buqqifnu dukkana keessaniinu maal jedhee ofannoo godhaa ture. I think namichi kuni warri Jawaar Mohaammed fi warra Baqqalaa Garbaa warra hidhame kana waliini akka xiiqii personal han ta'e keessa jira. Akka daa'ima of godhaa jira. Kunoo antuunni leenca boojje akkas ta'e dubbi. Antuutatu leenca Oromoo boojje
itti boonaa ittiin bashannanaa jira. Ani wannan ergaa namicha kanaaf qabu har'a Jawaar Mohammadii fi Baqqalaa Garbaa fi Dajanee Xaafaa fi warri hundi warri hidhame kuni Oromiyaa keessatti garmaamuu danda'u. Fardaanis konkolaataanis miliyoonota isaanii ba'ee dirmata. Ati makiinaa takka ooftee har'a Oromiyaa keessatti takku takka deemuu hin dandeessu. Sirra cufe Oromoon. Si jibbe Oromoon. Maandeetis ripirezenteeshinii Oromoos hin qabdu. Warra ati hidhaa keessa gootee maatii isaanii shororkeessaa jirtu kanatu ummata Oromoof jaalatamaadha, kabajamaadha. Akka hogganaatti ilaalama. Fardaanis makiinaanis keessa deemanii miliyoonni dhufee jala deemee gammachuudhaan isaan simata. Takku takka deemuu hin dandeessu lafa Oromoo irratti. Garuu manni Oromoo ammas qabsoon kee maal akka ta'e argi. Eenyu wajjin akka qabsaa'aa jirtu argi. Kun ergaadha. Galatoom. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa walumaa galatti sagantaan ammaaf qopheeffannee kanumaan xumuramaa haala deemaa jiru hundumaa jala buunee hordofnaa. Isinis karaa isinii danda'ame hundaan yaadanuun gahuurraa duubatti hin jedhina. Waan nu hordoftaniif hedduu galatoomaa. Sagantaa kana milkeessuudhaan kan nu waliin ture Farahaan Abdulsalaam nan galateeffadha kaa keessaniin. Waa'illan kiyya darajjeenii fi Nasruun isinillee galatoomaa. Nagaatti tola. Nagaatti. Iyyataa nagaatti. Iyyataa. Hanna Raggaasaa warra manaa Baqqalaa Garbaati. Baqqalaa Garbaa afannee to'annaa jala galeeti hanga kaleessaatti isa ta'u ijaan argaa turre nyaatas keessaa fi turre. Garuu kaleessaa qabee kaleessa galgalaa qabee hin jiru nuun jedhan ganamarraa gaafa nu dhannu eessa deemtu dalagaa jirtamne gidduu jalaan bilbila maafaniin. Jennaan hin beeknu nuun jedhan eegdonni karaa irratti achi as ba'aniitu nama gaafatu nama ol galuuf nama gadi ba'uunti ni jedhu. Eessa bu'ee naani hin beeknu lafanni deeme hin beeknu naan jedhanni tokko kaleessa fuudhanii sokkanii lafa geessan hin beeknana maaliif hin beektanii namni kuni seeraan to'atamee jira seera jala jira isin hirka jira eessa dhaqee nutti himaa lafanni jiru enneen beeknu naan jedhan warri alaa dhaabbatan jedhan boontuun jirti listiin boontuus nu bira jira dhaqi boontuuf nyaata kennedhan boontuuf nyaata kennuuf nyaaticha ilaalchisee gara boontuu gaafan deemee jedhu abbaan kee hin jiru as keessa eessa dhaqe beektaa hin jedheen hin beeku ani nageenye maal eessa dhaqee naan jette seenis naate hin jiru lafanni deeme immoo hin beeknu nuun jedhanii jedhee anaa dhaabatee isheedhaa wajjin haa ta'u namichi Israa'eelicha sadaadariin tokko dhufee raawwate galgala kaleessa fuudhanii ba'aniiru asii bakka isaanitti geessan amma ammaatti hin beeknu ani mana buleen dhufee ganama gaafan dhufummoo hin jiranii jedheetu inni naa wajjin haasa'aa jiru namni wayii ol galee akka isaan Meeksikoo naannoo Meeksikoo lafa gamoo Xamaamaa jedhamu tokko jira gamoon jallaa jedhamee bakki isaa ittiin beekamu. Warri gaafachuu barbaadan dhaqanii achitti gaafatanii jedhe. Kanumaanii mucaa koo fudhadhee mucaa sadiidhaa tokko fudhadhee gaafanii fiigaa achi dhaqu. Baqqalaa Garbaa Jawaar faan as jiru hin jireen jiru naan jiran. Jiru nan nyaata kennuufii barbaadnaan nyaata fidaan hin jedhani nyaaticha waanuma nuyi arginee nyaata kenninuufis nutti fakkaateera nuti nyaata fuunee gaafa nuyi gara mooraa isaatti ol linnu wayyaa fi nyaaticha ilaalanii maqaa keenya barreessanii maqaa isaas barreessanii arguu hin dandeessanii nyaata garuu isinii kenninaa maaliif hin arginu amma kaleessaatti argaa turre har'a immoo maaliif hin arginu. Naan iddoo kanatti isaan haaraadha gara qorannaa amma dhumutti arguu hin dandeessan guyyaa muraasaaf hin argitanii nuun jedhan garuu jiraachuuf dhiisuu isaanii nu maaliin beekna
nyaata isinitti kennine deemuu qofti koo hiikaa hin qabu. Maaliin beenna nuti akka nyaati kun namuuf dhiitonaan kunoo maqaa keessan barreessineerra maqaa isaas barreessineerra kana achi nu waan goonuu qabnu gochuu qabnu hin qabnu lani dhidhiibanii maagee mooraa keessaa gadi nu baasan. Akkasumatti natti himanii ijoolleen Jawaarii achi dhaqanii dhabaniiru. Amma garuu Jawaar as jira miti nyaati iddoo kanatti haa fidan miti hin jedhan. Yaa fidanii asuma jiru haa fidanii jedhan. Egaa asuma jiru jedhu malee haala isaan irratti waa tokko waan nutti himan tokko iyyuu hin qaban. Nutis waan amannee galuuf galle mallatti hin qabnu. Hin beennu jiru nuun jedhan ka ati jiraachuu namaa kana amanuu dandeessu yoo argite duwwaadha. Nama hidhamaa kana akkamittiin jira yeroo isaan siin jedhan amanuu dandeessa. Jiraachuuf dhiisuu isaanii amanuu akkamittiin dandeessa. Kanati amantu yoo ijaan argiteedha. Ijaan gaafa argitu jiruu jetta. Garuu kun hin danda'amne. Nyaata duwwaa kenninee galleerra. Ijoolleedhaanis ijoollee Maammadiinis ergasii ijoollee Jawaariitis ergasii bilbilee nyaata geessaa jiru jedhaniiru jedheen akkasumaan ergaa itti ergeen. Maalli laama mucaan ijoolleen dhiiraan lama lafti isaan bu'an dhabanii ijoollee kan dhabamanii guyyaa 8 booda lafa isaan jiran kallattii isaan jiran nannee barreen ijoollee kan ijoolleen kuni kan sidibuu kan isaanitti hidhamanii jiranii mana